Asama arkafune akam jirtu kabajamtu ta fijala tamtu ta hordu ta gabayatu bi negenye ke sambarada an naga jira alhamdulillah ega kabajamtu ta fijala tamtu ta hordu ta ke na roni yero jal gabate ugere youtube channel e kanaftan subscribe gochura mati ke nadablama mati ke na khanta ta like share gochura nu tsina dabada sin injira ega kabajamtu ta fijala tamtu ta hordu ta ke na channel kana ratti meshale ijar samana akasuma sammo hirre ga fi design ota mana biye ke na ke satti dalagamani yo janne kan sin igad yu tau sani be kamje chara kana wal gabate guyyaa har'aas akkuma gaafii keessaniitti qorqoorroo adaamaa qorqoorroo fi qorqoorroo normaalitee sadarkaa isaatiin gatiin isaa yeroo kana maalirra akka jiru kanammoo maaliin gurguramaa akka jiru kan isin biraan gawuta hamma xumura qophii kennaattiin wajjin turaan afeerraa kenna egaa kabajamtootaa fi jaalatamtootaa hordofuuf kenna akkuma jalqabarratti isin kaasuuf yaaletti guyyaa har'aa qorqoorroo normaalii kanammoo lummuuxii kan ta'ee fi adaamaa qorqoorroo gatii isaa isin biraan kan gahu jechadha. Kanaaf akkuma yeroo baay'ee irra deddeebi'ee isin biraan gahaa turetti qorqoorroo normaaliin kun sadarkaa tokkoffa hamma lammaffaa kan qabu jechadha. Akkasumas ammoo adaamaa qorqoorroon sadarkaa sadii hamma afurii kan qabu jechuunis shakaaraa kan ta'e akka suura irratti argaa jirtan kanaafi lummuuxii kan ta'e jechuunisa suuqotaa fi akkasumas ammoo magaaziina garaagaraa ijaaruuf kan nu barbaachisu jechadha. Kanaafi inni kun magaalaa hedduu keessatti kan gurguramu haa ta'u malee guutuu biyya keenya keessatti wal fakkaate kan gurguramu miti jechuudha. Kanaafi naannoowwan itti gurguramanitti torbetti kan eeggatanii namaa dhufu jechuun ajajaan kan namaa dhufuudha. Maaliif namoonni hedduun bituu waan hin dandeenyeef jechadha. Kanaafi kanaaf kan kana fakkaateen guyyaa har'aa odeeffannoo isaa isin biraan kan gahuta. Jalqabarratti qorqoorroo normaaliin tokkoffaa hamma lammaffaatti jira isiniin jedhee jira. Inni kun sadarkaa tokkoffaa kan jedhamu qorqoorroo abbaa fardaati jechadha. Abbaa fardaa jedhameetiin beekama. Inni kun qarshii 700 yeroo kana kan gurguramaa jiru gabaarratti. Egaa kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota keenya sadarkaa isaa irratti hundaa'uun yookaan cimina isaa irratti hundaa'uun geejii jedhaniitiin kan gurguramu jechadha. Geejii 28, geejii 30 fi 35 jedhameetiin kan gurguramu. Yeroo baay'ee ijaarsa manaatiif kan itti fayyadamnu geejii 35 kan ta'e kana jechadha. Isa kana irratti hundaa'uudhaan sadarkaa tokkoffaa, lammaffaa fi sadaffaa jedhee isinii kaa'ee jira. Sadarkaan tokkoffaan qarshii 700 kan inni gurguramaa jiru yeroo kana gabaa irratti. Sadarkaan lammaffaan qarshii 600 kan gurguramaa jiru yoo ta'u, sadarkaan sadaffaan qarshii 400 hamma qarshii 500 kan itti gurguramaa jiru jechadha. Egaa kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota keenya tarii garaagarummaa qarshii 20 hamma 30 hamma 50 qabaachuu ni danda'a. Odeeffannoon isin biraan gahuu fi suuqorratti kan ittiin gurguramu jechadha. Walumaa galatti bakka tokkotti guutuu biyyaa keessatti gatii inni itti gurguramu adda baasuun baay'ee tokko rakkisaadha. Kanarra dhaabbachuudhaan magaalaa gurguddaa keessatti yookaan ammoo naannoo hunda keessatti faca'ee kan ittiin gurguramaa jiru jedheetiin kan isin funaanee isin biraan gahaa jiru jechuudha. Tarii magaalaawwan xixiqqoo naannoo baadiyyaatti dhiyaatan keessatti qarshii anammasiniin jedhe kanaan bitanii qarshii 50 haa ta'u qarshii 100 irratti buufatanii yookaan ammoo irratti dabalatanii kan gurguran jiraachuu ni danda'a. Kanaaf isin akkasiin aanjutti achirraa bituu irra gara magaalaa gurguddoo yookaan ammoo magaalaa sadarkaa aanaa akkasumas immoo sadarkaa godina irra jiran irraa yoo bitattan baay'ee fayyadamaa taatu jedheetiin amana. Kanaaf walumaa galatti inni sadaffaan kun ijaarsaawwan akka dallaatii fi wantoota biraatiif yootti fayyadamne mana ijaarsa manaa irratti baay'ee cimina hedduu waan hin qabnee fi yeroo dheeraa nuti turuu dhabuu ni danda'a waan ta'eef isa kana bituu irra ta'uuf qusattan isiniin jechuu barbaada. Walumaa galatti hin binna yoo jettan qarshii 400 hamma qarshii 500 kan gurguramaa jiru isiniin jechuu barbaada. Egaa garaagarummaan qarshii kun kan argame maaliidhaaf sababni jedhu 400 hamma 500 sababni jedhameefi gosa garaagaraa qaba. Buushaan jira, aartii kan jedhamu jira. Isaan kanneen lama irratti hundaa'uudhaan sadarkaa qarshii 400, 450, 500 jedhameetiin kan itti gurguramutu jira jechuudha. Walumaa galatti qarshii 700 tokkoffaa bituu dandeettanii, lammaffaa qarshii 600 bituu fi sadaffaa qarshii 500 yookaan ammoo 400 bituu ni dandeettanii isiniin jechuu barbaada. Egaa kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota keenya odeeffannoo qorqoorroo kana irratti yeroo baay'ee isin biraan gahaa ture. Isinis ni beektan jireettina mana itti aansuudhaan akkuma jalqabarratti isin kaasuuf yaaletti adaamaa qorqoorroodha. Adaamaan qorqoorroon kun magaalaa adaamaa akkasumas fi magaalaa Finfinnee keessatti baay'inaan facamee kan gurguramu darbee magaalaawwan sadarkaa godinaa irra jiran fakkeenyaaf magaalaa akka Shaashamannee, Bishooftuu, Jimmaa fi magaalaawwan kana fakkaatan Naqamtee kanneen keessatti ajajaan argachuu ni dandeenye jechuun isaa. Torbee har'aa mana ijaarrachuu barbaadan har'aa ajajachuu qabdan yookaan ammoo har'aa yoo ajajjan torbee har'aatti hamma bulii 15 naannoo itti eegee namaa dhufutu jira waan ta'eef isa kana obsaan akka eeggattan isiniin jechuu barbaada. Inni kun kan ittiin gurguramu kaareedhaan. Egaa jalqabarratti yoo isin deebise qorqoorroo normaaliin jalqabarratti biraan gahaa ture kun tokko isaa kaaree lama ta'a. Inni muruu fi yookaan ammoo itti dabalu waan hin danda'amnedha waan ta'eef tokkoon isaa kaaree lama ta'a. Egaa inni kun murame kan isinitti gurguramu adaamaa qorqoorroon kun
kaareen tokko qarshii 1200 kan inni gurguramu. Qorqoorroon kun furdinni isaa yookaan ammoo tikinisiin isaa 0.4 miilimeetira kan ta'e jechaadha. Yookaan dalgeen isaa ammoo meetira tokkoo saantii 50 kan ta'ee fi dheerinni isaa meetira 3 kan ta'edha jechaadha. Akkaataan inni warshaa keessaa itti bahuuni. Egaa kanarraa isin murameet isin gurguramuu danda'a. Kaaree tokko jechuun dalgeen isaa meetira tokkoo fi hojjaan isaa meetira tokko waan ta'edha. Wanti kaaree jennee waamnu kan ammoo namoonni hubannoo qabdan meetira iskeer yookaan ammoo waan daayimeeshinii lamaa qabu meetira lamaan kan shallagame jechuudha. Innis dalgeen isaa meetira tokko hojjaan isaas meetira tokko kan ta'e isarraa muraniiti kan isin itti gurguran isin jechuu barbaada. Manni keessan kaaree hammam akka ta'e beekuu kan dandeettan ammoo ogeessa mana keessan isin ijaaretu kaaree isaa adda baasee beekuu danda'a isin jechuu barbaade. Walumaa galatti qorqoorroon akkaataa warshaa keessatti baheeni qorqoorroo shakaaraa akka suuraa irratti argaa jirtan kana. Boca daddabina qabu kan qabu kun tokkoon isaa meetira 3 ta'ee kan inni bahudha jechuudha. Kan suuqii irratti yookaan ammoo magaazina irratti fayyadamuu dandeettan jalqabarratti jedhee isin kaase kun meetira 3, meetira 4 fi hamma meetira 5 kan inni warshaa keessaa bahu isiniin jechuu barbaada. Isas gamanumaan akka beektan walumaa galatti lamaan isaayyuu gatiin isaa tokkodha jechuudha. Kaareen tokko qarshii 1200 kan itti gurguramudha jechuudha. Magaalaa irratti darbee darbee bakka tokkotti hamma qarshii 300 jedhamee kan ittiin gurguramu jira. Kanaafi kanaan jiraachuu isaa akka beektan isiniin jechuu barbaada. As biratti wanti isin bira darbu hin qabne egaa akka suuraa irratti argaa jirtan kuni qorqoorroon kuni gubbaarraa akka kanatti hodhufe koolmoo waan jedhamutu jira. Dizaayinoo kan ammoo roga isaa irratti kan akka bishaan hin galinu yookaan ammoo bubbeen qorqoorroo kana irraa kaasee hin fuune koolmoo yookaan ammoo boca golboo kan qabu kana addatti innis kan bitamu isiniin jechuu barbaada. Innis meetiraan kan inni gurguramu. Meetirri tokko qarshii 600 kan inni gurguramaa jiru yeroo kana gabaa irratti jechuudha. Kanaafi namoonni meeshaa kana bitatanii fi warroonni meeshaa kana gurguranis gamanaan akka walitti hin buune isiniin jechuu barbaada. Kanaaf innis kophaa isaatti gurgurama. Inni tokko isaa yookaan ammoo meetiriin tokko isaa qarshii 600 kan inni gurguramu. Inni kun ammoo gubbaa manaa irratti kan itti fayyadamnu qorqoorrichi kaareen tokko qarshii 1200 jiraachuu isaa beektanii akka itti fayyadamtan isiniin jechuu barbaada. Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota furdootuu kenna kanatti aansuudhaan sadarkaa lammaffaa kan ta'e yookaan ammoo qorqoorroo Adaamaa qorqoorroo kun cimina hedduu kan qabu furdinas hedduu kan qabu kan amma suuraa irratti argaa jirtan kun yookaan ammoo fuula viidiyoo kanarratti argaa jirtan kun wajjaan isaa gaggabaabaa kan ta'e yookaan ammoo furdin isaa baay'ee tokko furdaa kan ta'ee fi bareedina hedduu kan qabudha. Isa kana baay'ee namoonni hedduun itti fayyadamuu hin danda'an qarshii olaanaadha kan inni ittiin bitamu. Darbee darbee namoonni bitachuu barbaadan irra caalaa manneen akka bashannanaa hoteelaawwan bareechisan ijaaruu barbaadan waan akkasiitti kan itti fayyadamtan. Tarii hordoftoota keenya keessaa namoonni wanta kana fedhii qabdan jiraachuu danda'a waan ta'eef gatiin isaa kan inni ittiin gurguramu innis kaareedhaan kan inni ittiin gurguramu. Kaareen tokko qarshii 2500 kan inni ittiin gurguramaa jiru jechaadha yeroo kana gabaarratti. Koolmoon isaas akkasuma gatiin isaa widdiidha. Qarshii 1800 kan inni gurguramaa jiru gamanumaan beektanii bitachuu warroonni barbaadan akka bitatan isiniin jechuu barbaada. Dhumarratti gatiin meeshaalee guyyaarraa qaban isiin dhufe kan hanga mana hordofaa turtani. Kanaaf meeshaaleen kunniin yeroo darbe fakkeenyaaf qorqoorroon kun qorqoorroo Adaamaa qorqoorroo kun gatiin isaa qarshii 1350 kan turedha jechaadha. Yeroo kana keessatti gadi bu'ee jira. Qarshii 1200 kan inni gurguramaa jiru. Akkuma yeroo baay'ee irra deddeebi'aa isin biraan gahaa turetti meeshaaleen ol ka'uu fi gadi bu'uu wanti abdatame yeroo kana ol ka'aa yeroo kana gadi bu'aa jedhamee wanti jala murameetti nama himamu hin jiru waan ta'eef yeroo kana kanatti kanaan jira. Yeroo biraa ol ka'aa fi gabbu'aan isaa hin beekamu. Yeroo kana kanaan jiraachuu isaa beektan akkatti fayyadamtan isiniin jechuu barbaada. Ittaansuudhaan gaafii namoota hedduu kan ta'e simmintoo guyyaa darbe isin biraan gahaa ture. Guyyaa kanas ammoo gatiin isaa gabbu'amee jira jedhamee iddoo tokko tokkotti himamaa jira. Haa ta'u malee hanga ammaatti wanti ijaan argina hin jiru waan ta'eef isas yeroo kanatti meeqaan akka jiru kan ammoo akkamitti akka gurguramaa jiru funaanee isin biraan kan ga'u ta'a isiniin jechuu barbaada. Egaa kabajamtoota jaalatamtoota keenna odeeffannoon guyyaa irraa qabadhe isin dhufe kan hanga amma na hordofaa turtan kana jechaadha. Egaa chaanaala keenya irratti wantoota yookaan ammoo odeeffannoowwan haala yeroo irratti hundaan gurgurtaa fi bittaa meeshaalee biyya keenya keessatti gurguramu meeshaalee mana keessatti itti fayyadamnuu fi akkasumas immoo meeshaalee ijaarsaa wal qabate kanaan alattis wantoota bashannansiisoo fi bohaarsota viidiyoowwan sooshaal miidiyaa garaagaraa irratti faca'aniiti jiranii walitti qabnee iddoo tokkotti riyaakt irratti gochuudhaan isin biraan kan gahaa turu jechaadha. Kanaafi sagantaawwan kanaaf kan kana fakkaatan hedduu isa isin biraan gahuudhaaf qophii keenya xumurree jira. Warroonni yeroo jalqabaatiif gara dhufu irra deebi'uudhaan sabiskiraayib gochuudhaan maatii keenyatti balaan dabalatan ammoo sagantaalee yookaan ammoo odeeffannoowwan bifa barreeffamaatiin maxxanfaman arguu fi dhaga'u. Akkasumas immoo odeeffannoo irraa fudhachuu barbaadan karaa websaayitii keenyaatiin seentan wolifpress.com kan jedhu irraa nu hordofuu ni dandeettan. Gama biraatiin ammoo gara feesbuukii peejii keenyaatiin gabaa yaatuuf kan jedhu jira isaan seentanii odeeffannoowwan garaagaraa argachuu ni dandeettan. Ittaansuudhaan as yuutuubii irraa argachuu ni dandeettan jechuu barbaada. Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota hordofoota keenya waan hamma xumuraatti hojjetan galatoomaa galanii keessan dachaadha. Viidiyoo biraatiin hamma walitti nuti baay'ee.